filanno biyyaalessa marsa jaafa iddoo garagaraatitti guyyaa kaleessa hanga halkan sa'aatii sadiititti gaggeeffamaatiin tureera. Godina Jimmaa, magaalaa Jimmaa, Aggaaroo fi Bashaashaattis filannoowwan guutuu biyyaatti gaggeeffamaatiin ture. Iddoowwan kanneenittis gaggeeffamaa tureera. Egaa filannoo bara kanaa filannoo lammiileen miliyoona 38 ol ta'an irratti dorgomanii fi paartiileen siyaasaa 47 ol irratti dorgomanidha. Godina Jimmaa buufataalee filannoo garagaraatittis paartiileen siyaasaa hedduun akkasumas immoo namoonni dhuunfaadhaan dorgoman hedduun filannoo marsaa jaafaa akka biyyaatti gaggeeffaman kanarrattis godina Jimmaatti dorgomaniitiin jiru. Lammiileen miliyoona lakkaa'aman godina Jimmaatti filannoo kanarratti hirmaachuudhaan hanga halkan keessaa sa'aatii sadiitti sagalee isaanii kennaniitiin jiru. Keessumattuu magaalaa Jimmaa, Aggaaroo fi magaalaa Bashaashaatti naanna'uudhaan filannoon booda miirri hawaasaa maal fakkaata jennee hawaasa garaagaraa dubbisneetiin turre. Egaa hawaasni magaalaa Jimmaa keessumattuu guyyaa har'aatii kana kaleessa sagalee isaanii egaa kennaniitiin booda gara sochii idilee isaanii, gara jiruuf jireenya isaaniitti, gara daldalaatti jireenya isaaniitti akka deebi'anidha kan nuti himan. Keessumattuu bu'aan filannoodhaa qaamni isaan filatanis haa ta'u qaamni isaan osoo hin filatin hafe yoo filannoo marsaa jaafaa bara kana akka magaalaa isaaniitti yookaan immoo akka godina isaaniitti gaggeeffame kanarratti yoo mo'ates yoo mo'achuu baates filannoo kanaan bu'aa dhufu fudhachuudhaaf qophii ta'uudha kan nuti himani. Akka biyya keenyaatti filannoowwan jaha ta'an haa gaggeeffaman malee filannoon bara kana gaggeeffame filannoo jalqabaati yoo ittiin jenne wayya yaada jedhudha kan nuu kaasan. Keessumattuu hawaasni magaalaa Jimmaa televizyiina Waaltaatiif yaada isaanii nuu kennani. Haalli kenniinsa sagalee egaa xumurameen boodas guyyaa har'aa kaleessa galgala sa'aatii sadarraa jalqabee sagaleewwan lammiileen kennan lakkaa'amaatiin ture. Haalli sagaleen ittiin kennamaa tures baay'ee iftoomina kan qabu. Hanga yoonaatittis egaa iddoowwan buufata filannoo garaagaraa irratti bu'aan filannoo maxxanfamaa jira. Bu'aa filannoo kanas paartiin nuti filanne yookaan immoo qaamni nuti filanne injifatus injifachuu baatus sagaleen namoota hedduuwwanii lammiilee hedduuwwanii kabajamuu waan qabuuf bu'aan filannoo maaliyyuu yoo ta'e bu'aa filannoo kanaa kabajnee biyya keenya tokkummaadhaan gara dimokiraasiitti ceesinaa kan nuun jedhani. Keessumattuu egaa filannoon bara kana akka biyyaatti gaggeeffameen yeroo biyyattiin hidhaa haaromsaa ijaaraa jirtutti gaggeeffamuunsaa ijaarsa biyyi keenya gara ce'umsa dimokiraasiitti gaggeessaa jirtuuf dhagaa bu'uuraa guddaa kaa'ee kan darbu ta'uusaati hawaasni yaada isaaniitiin kan nuu kennan. Gabaasa televizyiina Waaltaa qindaa'eef sooracha qabbaneechaa Aweetuu Jimmarraa.